Dhiirri tokko araadaadha ka jedhamu mataa firiizii muruu miti. Shaamizii faashin uffatu miti. Surree ismaartii faashin uffatee deemu miti. Caammaa toorshinii faashin uffatee deemu miti. Dhiirri tokko araadaa ka jedhamu birrii shamaraa nyaatu miti. Dhiirri tokko araadaa ka jedhamu chiikii lama sadii jijjiiruu miti. Dhiirri araadaa ka jedhamu qaama saalaa dubartii walii gadhoofu miti. Dhiirri araadaadha ka jedhamu sigalee jaartii namaa jala deemu miti. Telefoon iPhone harka qabatee deemu miti. Jimaa qabamu miti. Dhiirri tokko araadaa ka jedhamu sigaaraa aarsu miti. Dhiirri araadaa ka jedhamu shiishaa aarsuu maxaxii farsoo biiraa garagaraa dhugu miti. Dhiirri araadaa ka jedhamu gandaan kutaan nama qoodee asirraa iyyuu miti. Dhiirri tokko araadaa ka jedhamu fuul of babbareechee dhiqatee achi booda ismaartii ta'ee chiikima jijjiiraa oolu miti. Ardannaa miti kun eekoo sigixannaa. Viidiyoo kana share copy link post godhaa. Dhiironni waan akkanaa qabdan kun araadinnata miti. Waan araadinnata ta'e ani isinitti kan paartiitti aanuun walitti deebina. Amaloota dhiirota faaraa tokkoffaa mataa filee deema. Filee ol garagalchee deema. Yoo sargis deemu, yoo goddanyoota jilee deemu, yoo haadha warraa isaa jilee bakka garagaraa tajaajilanaaf deemu, mataa ol garagalchee filee deema. Andi kutu. Lammaffaa shamara takka yookaan chiikii takka ganamuu argee galgala jaalala dhiyeessaa fi dhaabbaatu. Sadaffaa guyyatti jaalallee isaa gizee shanii olitti dawwala. Gizee shanii ol. Afraffaa waan galgala jaalallee isaa yookaan haadha warraa isaa hojii hojjate ganama gadi ba'ee goddanyoota dhaabbaatu. Shanaffaa caammaa adii jalaan kaalsii gurraacha godhata. Kaffaa inni kun mallaqa qaba taanaan namuma isatti dhiyaate goddanyoota isaa ta'u namni guyyaa lama guyyaa sadii isatti dhiyaannan akka barbaadetti birriitti. Torbaffaa guyyatti chiikii 4-5 janajjan. Isa biratti janajjanuu jechuun andi quxurii waan guddaadha bakka. Dhiira urgaaya gaafa chiikii 4-5 janajjan. Saddeettaffaa shamara takkarraa yookaan viidiyoo wayii waraabe waan wayii arge taanaan bakka andanyaadha dhiirri isa caalu jiru. Tokko bakka isu wandana. Saglaffaa jaalallee isaas ta'e haadha warraa isaa ajaja kiyyaan ala wiixaa takka fuutee hin bahin. Ajaja kiyyaan ala uffata hin bitatin. Ajaja kiyyaan ala goddanyoota keettis hin argin. Ajaja kiyyaan ala maatii keetittis hin dawalin biras hin dhaqin jedha. Anta maas har'aadha nyaatee dhiisii maa. Kurnaffaa gaafa warra soddaa deemu gizee du'aas ta'e gizee taasisaa gizee dhimmaafis dhaqu suufii malee hin deemu. Yoo hin qabnes akka raayyaa deemu birrii baase. Yene hundi maal warri soddaa keetii warra keetii gizee ma hunda yoo dhayitu suufii godhatu qabdaa dirqama. Maa waaqanii san fuutaa intala. Arafaariin takkanaa dhiisaa dhiironni Oromoo. Viidiyoo share copy link post godhaa shamarran jaalallee keessan abbaa warraa keessan biraan ga'a keessatti filaalan irraa deebi'anii waan akka. Nama online irraan barte tokko bultii waliin ijaarachuun hin danda'u. Dhiiras ta'e shamarri viidiyoon kun isin ilaallata. Share copy link post like godhaa. Nama qaaman isan beekne tokko online irraan kabarte bultii waliin ijaarachuun dogongora. Nama social media irra beektu kana ka bultii waliin ijaaradha jettee yaaddu osoo amantee jaalatteetu bultii waliin ijaaratte dhiiras ta'e shamarri bultiin teessan sun waggaa 3-4 hin caalte yoo guddate. Ragaa qabatamaa ija keenan argaa jira. Harka 100 keessaa parsantii 95 waan dhalli Oromoo yookaan dhiira dhalaan uummanni Oromoo kan keessa jiru dargaggeessaaf dargaggeettiin Oromoo. Viidiyoo kana share copy link post like godhaa. Sababni isaa nama hin beekne tokko zarii zarxaa isaa aanaf aalii ollaaffira isaa maatiin kee isan beeku adii isan beektu dingatas ta'e nama argitee hin beekne tokko nama biyya garagaraa bultii walii yoo ijaaratte bultii ijaaratu osoo hin ta'in ati rakkina wayii of irra ijaaraa jirta jireenya kee irratti. Sababni isaas namni tokko yoo si bira jiruu fi yoo ija keetiin argitee beektuuf yoo bilbila keessan beektu garagara jalqaba irratti amma gizee kana bifuma fuula namaa irraa yoo kaane dhiirris meekaappii garagara maannoo filitarii garagara fayyadama shamarran meekaappii garagara fayyadamti. Isa itti aanu namni tokko yeroo sitti haasa'u namni tokko fakkeenyaaf yoo bilbilaa yookaan online irraan siin haasa'u atiin tun yookaan bareedda yookaan itti tolte yookaan si jaalata yookaan mallaqa harkaa qabda yookaan waan wayii si bira argee fakkeenyaaf dhiirri siraatan naamusaan adabaan kabajaan sitti haasa'e. Sigalee gaafa bira geette yookaan fuulli isaa akkas hin jiru yookaan dhaabanni isaa akkas hin jiru yookaan amalli isaa akkas hin jiru. Sigalee yookaan kabajaan inni dubartiif qabu akkas hin jiru yookaan si dura jaartii biraa qabu yookaan abbaa ilmooti. Sigalee rakkoon maali beektaa waan isa kana hin beekneef dura yookaan maatiin kee isa kana beekanii qoratanii irra gahuu waan hin dandeenyeef maatii isaa eenyummaa isaa eenyu akka inni ta'e ati online qofa irraa waan isa argiteef. Sigalee osoo nama qorattee hubattee argitee beekuu dandeettu ta'ee ni beektaa maatiin kee ni beekaa itti amanta yooma si miidhayyuu rakkoon qabu nama beektu ta'a. Amma shamarri fakkeenyaaf bultii qabdu
dhiira biraa janajjanti. Osoo jaalallee qabdu jaalallee biraa janajjanti. Yookaan akka barbaadde ta'a ijaazaa deema waan garagaraa badii garagaraa hojjetaa viidiyoo garagaraa nama biraa qabaataa dhuftee si waliin jaalala uumti. Kanaafuu nama hin beekne online irraan barte jaalala waliin ijaaruu jechuun si galee jireenya keetii irratti gufuu guddaa ta'udha. Nama tokko bultii waliin ijaaratuuf yookaan kaayyoo wahii waliin godhachuuf dirqama beekuu qabda. Tatanqaqu.